Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salaatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ergaa gabaabaa tokkoon qabaarras. Tokkoffaan gaa akkuma beekamu mootummaan masjiidota magaalaa Shaggar keessatti seeraan ala jechuun, akkasuma manneen nama hedduu seeraan ala jechuudhaan diigaa jira. Masjiida 19 diigee jira. Wanni sun garuu silaa if dura uummatatti himanii takka mala godhuun illee ni danda'ama ture. Ammoo humaan fidanii uummanni humna qabnaa jechuurraa kaka'ee waan godhame jechuudha. Mootummaan dhugaadhaa humna waraanaa ni qaba. Humna gartee biyya san ittiin bulchuu jirus gartee rabbumaa kannee fi humna kana rabbiin irraa fudhachuu danda'a. Ammaan duras uummanni mootummaa ofirraa kaasanii jiran hoggaa miidhaman. Mootummaan nama miidhurraa sodaatuu qaba, uummata miidhurraa dhaabbachuu qaba. Majlisaa fi qaamni dhimmi ilaalu mootummaa wajjin karaa nagayaatiin hanga danda'ametti tattaaffii eegalan mootummaa wajjin itti fufuudhaan waan kana furuu qaban. Uummanni musliimaa majlisaa wajjin dhaabbachuu qaba. Hogganaan uummata musliimaa Itoophiyaa keessatti majlisa. Kanaafuu majlisaa wajjin dhaabbachuutu nurra jira jechuudha. Uummatas tahee masjida buqqisuun qabeenya biyya sanii qisaasuu irraa hita. Haga isaan mana jaaratanii ifaa neexee bishaan neexee deebitee diigurra, yookaan hoggaa duraa akka hin jaaramne godhu. Yookaan immoo ka jaarame kana tartiiba godhuu dandeessa jechuudha. San mootummaan itti yaaduu qaba. Buqqaasanii hin danda'an, Itoophiyaan guutuun seeraan ala irratti gad dhaabbatte waan ta'eef. Ka biraa waan hiriira guyyaa jummaa baafamu kana wajjin wal qabatee majlisni guutumaan guututti hiriira guyyaa jummataadhaa hin yaamne. Majlisni federaalaa ka Haaji Hajjiidhaan hoogganamu hiriira hin yaamne. Ammoo social media kana gubbaarratti akkuma isin agartan hooggantoonni social media keessattuu gama TikTokiin dubartoota. Ni beektan gaa, dubartiin Facebook irratti hedduu akka social media kanarratti akka TikTok irra beekaman san beekamuun hin laafuuf. Facebook katabbii faa fedhaa, namni ammas live yoo seenellee namni namaa wajji seenee interact godhuudhaaf hedduu mijaa. Sagaleen dubartootaa tun power qabdi. Tanaaf Rabbiin "ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض", sagalee teessaniin hin kajeelsisina, nama qalbii isaa dhukkuba keessa jirtu sagalee isin lallaafiftan tanaan kimbil je'aa jee Rabbiin. Akkasitti kimbil godhanii fixanii jiran TikTok kana gubbaarratti dubartoonni. Kanaafuu hooggantoonni uummata muslimaa majlisa. Majlisa malee TikTok irratti hooggantoota tokkotti miti. Hooggantoota TikTok, beekamtoota TikTok, TikTokaroota bebbeekamoo sanii miti. Kanaaf uummanni musliimaa akka jala deemuu qabu majlisa. Hoogganaan uummata musliima Itoophiyaadhaa majlisa. Jaalattus jibbitus majlisa. Ka shari'aattis haati jala deemuu qabdu ulul amriin kee majlisa. Kanaafuu majlisni hiriira hin yaamne. Kanaaf hiriirri hin jiru jechuudha. Hiriirri hin jiru. Haga majlisni siyaamutti hiriira bahuu hin qabdu. Wanni ati sirra jiru du'aayii faa godhuu, rabbi faa kadhachuu, yoo ati mootummaa keessatti aangoo qabaatte waan kana gartee bakka walgahiitti illee kaa'amee akka haasawamu godhuu qabda. Qaanfachuu hin qabdu. Dubbii masjida diiguudhaa kun mootummaa keenya kanaaf gaarii natti hin fakkaatu yoo jette, mootummaa kana diiguu yookaan mootummaa kana jibbuudhaa miti. Maaliif, dhugaa misooma godhuu waan adda addaa fedhuu dandeessa. Ammoo waan jaarame hedduu tokko diidee misooma fiddu jechuudha. Yookaan waan diide kana ammoo waan bakka bu'aa tokko godhuu qabda. Annamuma manni irraa diigame kana hin baana. Masgiida qofaami. Namni manni irraa diigame kunis bar nama, ilma namaati. Amata 40 laffee yoo mana ijaarratee mana isaa irraa diide, yoo waan takka hin gooneef zulmii miti kun. Zulmii miti kun. Dhugaa masgidni diigamuun guddaa. Akkasuma manni namaa diigamuun illee guddaadha yaa. Maaliif, uummata kana bakka takka bakka qubatan godhuufi qaba mootummaan, biyya sana isaan eessa dhaqan? Biyya biraan qaban manni kun. Okay, kanaafuu waa'een hiriiraa itti yaadamuu qaba obboleeyyan. Hoggaa hunda hoggansa jala deemuu barbaachisaadha. Shari'aan Islaamaadhaa hoggaa namni sadii hojii deemu nam tokko amiira haa ta'u jette laala. Hoggaa nam sadii hojii deemu nam tokko amiira haa ta'u. Nam tokko imaama isiniif haa ta'u. Duuba shari'aa akkanaa qabnaa, uummanni muslimaa diilli kun namuu akkuma fedhetti kaan TikTok irraa yaamaniin, kaan Facebook irraa yaamaniin ka'ee qabsoo jedhee, san boodaan guyyaa inni ajjeefame shahiidee maal maal jennee haasa'u. Shahiidummaan imaamaa wajjin deemtee jihaada gooteeti kan dhuftu. Amriin shahiidummaatis jajjabduudha, obboleeyyan. Saniifuu majlisaa wajjin deemuu qabna jechuudha. Majlisaa wajjin tarkaanfachuu qabna. Sagalee babbareedduu dubartii qalaw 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 jettu tanaan onneen tun si dhahamtee, khalaas, wahyiin akka waan itti bu'u jiruu si fakkaate kaatee yoo gartee fiidee ibiddatti seente, atitu lubbuu hin hin taphate. Yaa, sagaleen dubartootaa hedduu bareedaadha. Hedduu sagaleen isaanii kiw nama godhuu danda'a jechuudha. Tanaaf Rabbiin sagalee teessan hin jallisinaa, mana keessa taa'aa isaan hin jee. Mana keessan keessa taa'aa, ilmaan keessan guddisaa isaan hin jee. Babbareeffattee geessin gabbaatee sagalee bareedaa saniin dubbatte gaa, imagine. Laal. Kanarraan babbareeffattee, kanarraan sagaleen isii sagalee. Kanarraan gabbaatee islaamummaa tanaaf wareegamuu qabna siin jette. Isiidhaaf wareegamte moo islaamummaaf wareegamte, hunda Rabbi haa beeku. Allahu alam. Majlisa jala deemuu qabna jechuudha. Si galtee, majlisa jala deemuu qabna bakka. Yoo majlisni si yaamin hin been hiriira, khalaas. Yoo majlisni si yaamin hin been hiriira. Abbaan fedhe sun haa lallabu, haa yaamu. Hanga fedhe haa bareeddu intaloo yaamtu sunilleen. Sagaleen isiitis haa qawwee haa mataa kana hunda khawsi godhu. Numa oobse, obboleessoo. Numa oobse, sabbari, isbir. Isbir alaa zaalika sawt. Wallaahi siin jaa. Hedduu fatana. Si galtee, zamanni kun zamana fatanaati. Tanaaf zamanni kun zamana fatanaati. Zamana gartee dubartoonni power harkatan jechuudha. Social media irra bahanii akka fedhanitti mirga qaban, intarneeta qaban, moobaayilli moobaayila, sagaleen sagaleedha, isiin isiidha, makeupiin makeupiidha. Yoo booyuu feete hoggusuma boochi achumatti, yoo kofluu feete hoggusuma deebitee kofalti. Like daqiiqaa takka dura ni boochee, daqiiqaa itti aanu irratti ni kofalti, daqiiqaa itti aanu irratti ni lolti, daqiiqaa 3 keessatti waan kana hunda godhuu danda'an uummanni kun. Tanaaf yes, sagaleen teessan rasaasarraa oowwitu. Nama gartee Rabbiin tiise qofaatti tiifama. Nama Rabbiin tiise qofaatti tiifama. Tanaaf jecha obboleeyyan keenya, tanaaf jecha obboleeyyan keenya, hiriira majlisni hin yaamne kayaamu jiru uummata biraati irraa if eegaa. Lubbuu teessan hin qisaasinaa. Imaamaan malee deemtanii yoo duutan shahiidee namni isin hin jee isin maxxanseef shahiidee hin taatan. Imaama keessan jala deemuu qabdan, hoogganaa jala deemuu qabdan. Namni sadii yoo hojii deeme tokko amiira shari'a islaamaa keessatti. Tanaaf akkasii hiriirri hin jiru, ammoo qabsoon itti fufaa, qabsoo gaggeessuun itti fufaa, majlisa keenya wajjin dhaabbannaa. Masgiinni diigamuun waan hedduu nama gaddisiisuu fi akkasuma manni namaatis maa keessaaf aslan namni tokko ka'ee biyya Arabaa yookaan biyya biraa biyya fedhetti yookaan biyya san keessatti amma 20 amma 30 hojjetee mana yoo ijaarratee jalaa diiganaan, an qixuma masgiidaa san ulfaataa natti hojjira. Wanni kun akkamitti salphaami bar? Namni tokko amata 20 amma 30 amata 40 mana ijaarratee, okay, hafuura fudhadhe gidee inni jedhu dhuftee yoo jalaa diigde, oh, kun zulmii guddaa, obboleessa. Kanaaf akkasiiti mootummaa kanas gaa dhaamsi dabarsinuuf, mootummaa kana uummanni hangi tokko isin jaalatee jira, keessattuu uummanni muslimaa majlisas wal qabatee, akkasuma dachii masgiidotaaf Finfinnee keessatti kan dhuunfaa wajji wal qabatee, akkasuma muhaadaraa adda addaa dhoorkuu dhabuudhaa wajji wal qabatee uummanni muslimaa mootummaa kanaaf galatoonfataadha. Galatoonfataadha guddinaan. Ammoo yoo amma dhufanii masgiida diiguudhaan dubbiin kun kan ta'u taate. Nageenyi Oromiyaa keessatti ni booraha jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaadha ka Shimallis Abdiisaan hoogganamu nagaya biyya sanii eeguu qaba malee booreessuu hin qabu. Mootummaan naannoo Oromiyaa waan kanarraa dhaabbachuu qaba jechuudha hatattamaan. Akkas jenna, dhaabbachuu qaban. Mootummaan naannoo Oromiyaadha uummata Oromoodhaa amma nagaa argachuuf hin deema jedhee, karaa Wallaggaa fi bakka hundatti nageenyi haa bu'u jedhee, Adda Bilisummaa Oromoo Jaalmaarra wajjinis nageenyi haa bu'u jedhee, uummanni misooma feena jedhee, hoggaa isaan hafuura fudhanne jedhan karaa waan biraa oofuu, uummata addaan diiguu gaarii miti. Shimallis Abdiisaadhaa, dhiisi, waan kana dhiisi siin jenna. Mootummaan naannoo Oromiyaa uummata nagaa, uummata taa'ee hojjetu jiru hojiirraa gama hiriiraa, misoomarraa gama mootummaa balaaleffachuu akka hin deebifne dhaamsa dabarsinaaf. Majlisni hojii eegalee itti hafufuu bira dhaabbachuu qabnaa, gargaaruu qabna. Kabiraa, uummanni muslimaa masgiida keenya kabiraa kan diigamin itti salaatu qabna. Masgiida keenya ka ganda keenya itti salaatu qabna. Itti salaatu qabna. Dheenee masgiida salaatu qabna. Dheenee masgiida barachuu qabna. Masgiida Rabbii guddisuu qabna. Gaafa inni diigame eenee guddisuu hin qabnu. Amala keenya nuti. Namni ni soggaa du'e hedduu nama san ni faarsinaa, nama saniif du'aayii goonaa, maasha Allah, nama akkam ture bar jedhanii faarsuun ni jira. Amma yoo nan du'e, I know akka namni hedduun ammaan tana waan kiyya positive hin dubbannellee na faarsitan gaafas. Akkasuma nama biraa hedduu yoo du'e akkasuma bakka haguma du'e eedan. Masgiidas haga inni diigamuun eeginaa jechuu fedhetti. Amma dhaqaatti salaata masgiidas. Jechuun qabsoorraa kunis. Qabsoota miti, masgiida dhaqanii salaatu tun ni beekta. Qabsoo aakhiraati. Akkaawuntii kan kee aakhiraa keessa waa ol kaa jechuudha. Tanaaf salaata itti haa salaannu masgiidatti, obboleeyyan. Masgiida keenya haa jabeessannu. Masgiida keessatti dheenee haa salaannu. Dheenee keessatti boqonnaa haa goonu. Masgiida bar dheexee keessatti salaata salaattee, raka'aa lama keessa teessee, zikrii gootee, quraana qaraatee, boqonnaa keessa godhuu dandeessaa bar. Masgiidatti wala afirru. Saayiboo, mee masgiida ganda keenyaa sanii koo achi wal agarraa jeen. Yaa dhaqaa masgiida keessa taa'a. Keessa salaata, keessa baradhaa. Qabsoorraahi, jihaadarraahi kunis masgiida keessa dhaqanii salaatuunis. Kanaaf hiriira qofaa miti qabsoon. Dhaqaa baradhaa kitaaba Islaamaa, Qur'aana, hadiisa, aqidaa baradhaa dhaqaati. Baarakallahu fiikum. Kana isiniif dhaamna. So akkasuma gaa wanni biraa ka jennu, obboleeyyan keenya ka social media irratti bebbeekamaa kanaas majlisuma jala deemaa jennaan isaaniinis, majlisa jala deemaadha. Emotion taatanii, xiiqii keessa seentanii, miira keessa seentanii waan hin taanellee hin jeenaadha. Haqa eeggachuu gaarii hoggaa hundaa'u. Nuti uummata musliimaati. Rabbiin yoo lubbuu teessan irratti illee taate haqumaan dhaabbadhaadhaa jaa. Fakkeenyaaf, masgiida amma diiguun bara Itoophiyaa kana keessatti waggaa 4 dabare bakka hedduu diigame masgiidni. Walloo keessatti diigame hedduun. Waggaa garii Faannoo diigaa, waggaa biraa qaama biraa diigaa, Affaari diigame. Masgiida diiguun hedduu jira, si galtee. Kun immoo dubbatamuu qaba gizuma hundaa. Masgiida diiguun balaaleffatamuu qaba. Masgiida diiguu balaaleffachuun immoo hogganaa kan kee faalleessuudhaanii miti. Hogganaa kan kee majlisa hanga ta'etti majlisaa wajjin deemuu qabda. Majlisaa wajjin waan gootu godhuu qabda. Kabiraa, hoggaa waa'ee masgiidaa kana gabaasnullee, amma hoggaan TikTok gubbaratti faranjii faa, araba faa waa'ee masgiida Itoophiyaa kana dubbatan hoggaan arku, xiqqoo dhugaa waan hin taane illee keessa ni jira. Fakkeenyaaf, mootummaan muslima amantii barachuu dhorke faa akka jiru jira viidiyoon tokko tokko. Haqaa miti amma kun. Itoophiyaa keessatti mootummaan musliimoonni barachuun dhorke. Masgiiduma magaalaa Shaggar keessaa diiguu eegalan malee musliimoonni barachuu, muhaadaraa godhuu, waan akkanaa dhorkine mootummaan. Akka waan muslimni Itoophiyaadha akka muslima Chaayinaadha. Ka waan takka godhuu hin dandeenye. Masgiinni bakka hundatti cufamee, barsiifamuun dhorkamee, waan akkas akkasii fa'aa ka fakkeessu jira. Viidiyoo tokko tokko TikTok gubbaarratti. Sun hundinuu daangaa dabru gama tokkoon. Islaamummaan kijibatti hin haajamtu injifannoodhaaf. Injifannoof islaamummaan kijibatti hin haajamtu, dhugaa dhugaa qofaan bakka. Lubbuu danteetii irratti illee taatu dhuguma baataa jechuudha. Masgiinni 19 diigame Shaggaritti, mootummaan seeraan ala jechuudhaan diigee jira. Kanammoo ni balaaleffannaa, dura dhaabbanna. Waan hin taane immoo ittiin daballu jechuudha. Waan hin taane ittiin daballu. Ka waan barnoonni dhaabbatee, ka waan Itoophiyaa keessatti musliimni salaatuun dhorkamee, barnoonni dhiifamee, majlisni dhiifamee, waan hundi dhaabbatee akkasii miti. Masgiida Shaggaritti diiguu jiran ni dhaabsifna. Majlisaa wajjin ta'uudhaan. Kanammoo dhiibbaa ni goona, haga dandeenye ni tattaafanna. Waillaan hin kijibnu garuu waan hin taanellee ittiin idaanu. Waan hin taanellee ittiin idaanu. Waan hin taanellee itti ida'utu jira jechuudha. Waan akkasiitu jira social media gubbaratti. Haqa kana ilaal, haqni kun ulfaata. Kijiba si fayyadu dhiisuun illee ulfaata. Kijiba si fayyadu dhiisuun ulfaata. Amma warri poolitikaa bar Itoophiyaa keessa bar baratamaa bar. Waan takka Koongoo taate faa bar naannoo Amaaraatti hayyattee bar hoggaa mootummaa irratti ijoolleen naannoo Amaaraa qabsaa'uu feete fiddi. Naannoo Oromiyaa illee akkasumatti hoggaa mootummaa dhahuu fedhan waan biyya biraa faate, amata biraa faate fiddee akkanatti gartee uummata Oromoo mootummaan akkana godhe jettee gabaafta, si galtee? Suni siyaasa. Laakiin Islaama keessatti waan akkasiidhaan barbaachisu. Hin barbaachisu. Dhuguma irratti stick taate haga dandeessetti. Bakka dhugaa haqa qofa jechuudha. Masgiinni diigame 19 akka majlisni gabaasetti. Gabaasa majlisaa jala deemna jechuudha. 19 Shaggar keessatti mootummaan seeraan ala jechuudhaan diige, khalaas hagas. Amma naannoo biraa masgiinni Walloo keessatti diigamaa ture sababa lolli bakka san lola Faannoon gaggeessu. Affaar keessatti diigamaa ture, zamana Tigraay wajjin lolli ture. Masgiida Najjaashii Tigraay keessatti diigamee jira sababa lolaa. Masgiinni diigamaa ture. Haa ta'u immoo nageenyi bakka jiru bakka hedduu islaamummaan deemaa jirti jechuudha. Islaamummaan deemaa jirti. Haqni kunis dhokachuu hin qabu laala. Majlisnis baratamaa jira. Namnis salaataatu jira. Warri salaatu. Amma warri hafne immoo masgiida keenya jabeessuu qabna dheenee. Masgiida keenya dheenee itti salaatu qabna. Majlisaa wajji dhaabbachuu qabna. Kanaaf ergaan keenya irra hooma sadii. Masgiida diigame ni balaaleffannaa. Mootummaan atattamaan dhaabuu qabaa. Ka diigame san bakka jijjiirraa haa ta'u yookaan deebisanii ijaaruu, mootummaan gartee waan kanarratti nu gargaaruu qabaadha. Lammaffaan, hoggantoota keenya ka majlisaa jala deemuu qabnaa, hiriira isaan hin yaamne hiriirri hin jirudha. Sigaltee, hiriirri hin jiru. Majlisni hin yaamne kajoodha. Sadaffaan, waa'ee masgiidaatiif hoggaa qabsanu dhugaa qofarratti cichuu qabnaadha. Masgiida bara biraa diigamees fiduu hin qabnu. Haga diigame majlisni jee gabaasee olis lallabuu hin qabnu. Haguma san himna, haga san balaaleffanna. Haga dhugaa qofti. Baarakallahu fiikum. Kana arraan tana isiniif dabarsuudhaaf dhufe guddoon hiriira jechuudha. Hiriira akka gartee odoo majlisni hin yaamne hin baanedha jechuudha. Namni hiriira majlisni odoo hin yaamne bahe kuni imaama isaa khallafee jira jechuudha. Imaama isaa faalleessee jira. Waa'ee shahidummaa isaa, waa'ee maalii maalii isaa osoo hin taane imaamuma isaatu khallafee jira kun. Shahidummaa fi taan itti dhufnaa, imaama isaa khallafee jira. Imaamni isaa odoo taa'e jechuun taa'uu didee jira. Odoo imaamni isaa garteen godhin jechuun godhee jira. Ifiifuu iqaaba qaba, qixaaxa qaba imaama khallafuudhaan. Si galtee? Obboleessoo faami akkasitti emotion fi xiiqiidhaa fi miiraa fi aaraan dallansuun guutamuu fi kana qofaami. Wanni gartee tasgabbii fedhaa, hoggantoota deemuu fedhaa, beekumsa fedhaa, qabbanaa deemuu fedhaa, bitaa mirga laaluu fedha. Akkas kun egaa ejjennoodha. Ejjennoo teenya gama tokkoon akka paartiitti. Baarakallahu fiikum. Kabiraa waa'ee dubartoota kan hin jeessa sanuma waan itti fedhu, dubartoota gartee TikTok gubbaratti, hoggantoonni TikTok irratti gama siyaasaatis dubartoota hoogganaa, gama amantiitis dubartoota hoogganaa, hanga laa fatwaatti. Dubartootuma ka fatwaas godhu, ka waan godhu TikTok gubbaratti akkasiin. Saniifuu isaan kunis. Hiriira faas yoo kayaaman taate, takkaa yoo waan akkasii san ka jajjabeessan taate, hin fudhatamuu dubbiin isaanii jechuu fedheeti. Sagaleen isaanii hanga fedhe haa bareedu, haa sagaleen isaanii hanga fedhe mataallee si dhukkubsu, uumaa miti, oobsii sabbarii majlisa kallaftee hiriira hin bahinidha. Yaa hagana wanni jiru. Akka sagaleen isaanii sitti ulfaatu duraanuu Rabbiin himee jira nutti. Sagalee isan hin jallisinaa, hin caccabsinaa, rakkoo qabdii, keessattuu nama qalbiin isaa dadhabduu, dhukkuba qabduu ni kuttanii jee Rabbiin itti hime dubartoota musliimaatti. So kabiraa Rabbiin bareedina keessan hin garsiisinaa jeen. Because bareedina isaanii kanas irraa if qabuun ulfaataa waan ta'eef. Immoo Rabbiin ija qaqqabadhaa jee, bakka hin taane hin dhaabbatinaa jee. Kanaafuu ija teenyas qaqqabachuu qabna. Bakka hin taanes dhaquu dhabuu qabna. Rabbi nu haa qajeelchu. Akkasitti gaa eega kana jenne boodaan, Rabbiin musliimoota keenya bakka hundatti gartee nu haa nassaru. Masgiida diigamellee Rabbiin deebisee nuuf haa ijaaru. Majlisa keenyas, ulamaa'ota keenyas, warra biyyaa musliimoota hogganu kana Rabbiin gartee waan ummata keenya fayyadu irratti isaan qajeelchee, dandeettiis kanneefi quwwata kanneefi isaanis gartee haa nassaru. Obboleeyyan keenya kan naannoo Shaggar kanatti manneen irraa diigamaa jiru, miskiinoota amata meeqa laffe'ee mana jaarratee mana isaanii irraa diigan, ammas haarootti jireenya eegalaa jedhaniin, maanguddoo, haadha ilmaanii, dubartoota, ijoollee, mee biyya Arabaattu amata 10 meeqa laffaatee deemtee isiin mana jaarratte. Intala namaadha. Amma heerumtee ilmoo takka lama ogga isiin dhaltu, kai deemasi jedhaniin, ammas yaa. Mana isii jalaa diiganii mee isa dheetti mucaan tun. Biyya Arabaa humna isii fixattee dhufte obboleessoo. Haa Rabbiin uummata sanillee haa gargaaru. Obboleeyyan keenya san, dubartoota keenya san Rabbi isaan haa gargaaru. Dubartoota keenya gartee ka social media kanas, dhiirota keenya ka social media kanas, ka lafa jirus, Rabbiin hunduma keenyaa nu haa qaceelchuu. Warra TikTok kanas, hoggantoota, abbootii gadaa, dubartoota haadha siinqeetii fi haadha gadaa TikTok gubbara guutte tana, ustaazaa fi ustaazittii TikTok gubbarratti fatwaa fi waan tokko tanas Rabbiin haqaa qunnamsiisuu, kheyri Rabbiin gartee haa qunnamsiisuu mana isaanitti, haadhummaatti, jaartummaatti, ammallee gartee dubartoota akka isaanii fa'aa barsiisutti, ilmaan isaanii barsiisutti Rabbiin isaan haa deebisuu. Nullee nu haa qajeelchuu, haqa nu haa dubbachiisuu, Rabbiin kijiba nu haa jibbisiisuu, dhugaa nu haa jaalachiisuu. Obboleeyyan keenya warra hin heeruminis jaarsa gaarii Rabbi isiniif haa kennu, jaarsa nagayaa, jaarsa gartee amantii qabu, diina qabu, ka isin hogganu, jaarsa akkasii Rabbi isin haa kennu. Dubartoota keenya jaarsa gaarii Rabbi isin haa kennu ka isin hogganu, ka isin hoggantan osoo hin taane ka isin hogganu. Jaarsa jechuun san ka isin hogganu Rabbi isin haa kennu. Dhiira teenyas jaartii gaarii Rabbi isin haa kennu, ta isiniif hogganamtu, ta ajaja keessan fudhattu, ta abbaa manummaa keessan beektu Rabbi isin haa kennu. Isin abbaa manaa ta'uu keessan beekte ifii olitti ta'e isin laaltu, kabajaadhaan ilmaan gaariitti isiniif hortu Rabbi isin haa kennu. Majlisaa keenyas Rabbi haa jabeessu. Duniyaa fi akhiraa Rabbi nu haa tolchu. Kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Kaatimaa teenya bareedduu Rabbi nu haa godhu. Laa ilaaha illallah irratti warra galu Rabbi nu haa godhu. Kanaafuu hiriira majlisni waan hin yaamneef akka hin baane dhaamsi gabaabaan jiru kanuma. Majlisni hin yaamne. So majlisni waan hin yaamneef hiriira hin baanu. Sheekotuma teenya jala deemnaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baarakallahu fiikum isinin jennaa, nagaatti oolaatii bula.